Rahmatullah barakaatu. Waalaikum assalam warahmatullah. Jirtanii? Nagaa akkam? Jirra wallahi. Baga andiyyeen si deebise ka haantee wallahi billahi. Baga dhufte. Aamin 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 baga nu eedan bannaati. Awwalee musawmaatu si fuudhuu hedha jedhe bara ani isa sodaadhe nama hundarra. Imaan qashti jirta habiibti. Aante akkam ree qilleensi biyya kana? Bareeda ba akka malee. Santu namatti tola moo kanan namatti tola? Haantee lachuu das nama jedha. Dhugumatti. Dhuguma akkam tola das nama jedha. Deem dhaqi ilaali. Dhaqee dhufu. Nasraa baga nagaan dhufte. Nasraa miti bar. Yaa Nasraa miti. naani dha. Nasraa si'a. Kamtu das nama Aantee jedha qaanii jettee Nasraa isa? sitti fuudhuu Nasraa sun si jaalatti. Hin dabarsinaa naan jetteef miyya mucaa akka jiru. Nasraan bara wallaahi lazim Nasraan nama jabduudha. Artistii Oromoo qabdu bar takkatti. Nasraa King jedhamee as jalatti Nasraa King Nasraa King. Muddiin mucaa. Salaamu alaikum lubbu baga nuu deebite. Kennin adda kenna. Ijoolleen keenya wanta Kan duraa keessan maal maa? siyaa yookaan Duraa kennuma hin jiraa mire. fayyadamne akka ofitti Haguma xiqqoo isin rifachiistee bara. Sagalee qulqullina hin qabne. Maa Sagaleen bataam waa keessa jirti yaa. Mucattiin miskiina ol deebisi. Naani hin beeytanii? Mee qo'i tokko geemii irraa qabna. Anteenaa ardiin fakkaatu. Kun eessaa ba'eeyyo? Haay. Maal jechuudha kun eessaa ba'e jechuun? Afaan Oromooti beeksisa dhagootti hin jira. Afaan Oromoo beeksisa. Afaan biyya biraa namaa Salaamu haasawaa alaikum. nasee nasete. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa bareedduu akkam? Afaan bal'annaan nama doowlaa biraa si seene dhiifama. Afaan Laa laa bal'ataa laa laa an kan. Jazbaa kuduraa nama kiyyaa kana afaan bal'ataa. Harargee. Wallaa kiyyaa kana arrabaan xuru godheetiin baa jara keenya. Qoy qoy. Yaa na jalaa warri Harargeedhaa. isin kabaju na jalaa yaa. Harargeedhaati. Koo an nama Obboleetti. afaan bal'atu fakkaata. Turi mee turi turi. Ati harargeedhaa? Hmm? Harargeedhaati. Jara shabakaan kiyya koo wallahi billahi na aarsaa bara duuta akka. Jara seenuu Yaa. danda'u akkamitti ilaala. Boo Sagaleen kiyyan dhaga'amu? Dibar. Naata nama afaan bal'atu itti fakkaate amma isatti. Obboleetti. Ati eessaa siin jedhe ani. Ati eessa? Amma dhufu jira. Naata nama afaan bal'atu isa fakkaate amma inni. Laa ati dhiisisan eessaati? Ijoollee eessati? Maa nama harargeen fakkaatu? Hatta ija. Ijoollee harargee. Jalafme ittiin bu'in. Wallaahi namni ijoollee harargee maqaa jaraa kana akkana godhee kaafnan waqaa saman billaayana isinirra dura. Mee namni takka fataa jedhe ati. Afmee dhiifama gaafadhu. Kiyyaa wallahi billahi si kiyyaa wallahi si tolaati yaa rakkoon qabu adiidha waa baga tafaan. Laalaa qoy qoy dhiifama si haa gaafadhu. Namni kaheetu kun hin Dhiifama si beeka afaan isaa gaafadhu. fiifuu kiiloo meeqa dhoosaadha. Si galee? Qoy kaadumaa ishee ati. Abboo afaan dippiloomaasii Kanaa jira. afaan xiqqishaattan bareedda jechuudha. Osoo ati afaan bal'atteen afaan bal'atte siin jedhe akkasi. Afaan dippiloomaasiitiin hin bareeddaa. Afaan xiqqishaattaa siin jechuudha. Sii galee? Wallaahi lazim dhugaa Afaan sitti himu. afaan bal'attanaa jette afaan dippiloosaa afaan dippiloomaa akkanaa dalagaa. An afaan akkanaa dhagaa reebee. Afaan Dhageessi. Afaan dippiloomaasiin ati afaan xiqqishaatta jechuudha. Kan musammaa dhufee jira. Gaafne amma. Akkasi. Amma akkam Sirraa beekaa? kafaladha. Dhugaa. An sirraa kafaladha. Wayin takka follow si godhee beekaa takka nama follow godhee hin beeku follow si godhe garuu sirraa kafaladha ishee. Guyyaa biraa Bakka sirraa Dhiifama, kafaladha. dhiifama. Dhiisee anis follow si deebise wallaahi billahi. Qashtii. Wallahi sirraa kafaladha. Na laaluu teessa kana. Hin taphannaa geemii. Taphadhu ee. Taphachuu barbaadda? Hayyoo. Taphadhu hayyee. Ergu. Ati bareedduu tana ofii keetiif akkana bareedda. Afmeen akkanumaan bar waan itti bareeddeef akkana haasa'a. Wallaahi laziin buskuuta laal buskuuta. Eessa jiraatta? Afaan baqee kanaan jee bara. Ammayyaa wallaahi. Please maa isaa Guys, taap taap naa godhaa. maalee jirta? Kan warran Nama kuma meeqaa si gala jira? 1500. Laa ilaaha illallah, nama 500,000 wajjin nama 80 geemii qabadde taphadde. Abshir abshir, achi dhaqa, achi dhaqa, achi dhaqa, na jala ba'aati, achi dhaqaati waa kennaafi tabsiisaa, dhaqa. Dhaqaa tabsiisaa, namni takka taaptaa illee naan godhina. Dhaqaa siino. Namoota wallaahi Aarra rakkoon qabu, rakkoon qabu. Harargee kingi jedha. An koflumaaf hin koflumaaf hin dhufe malee waan biraatiin rakkoon qabu. Koflumaa taphachumaaf hin dhufe malee waan biraatiin hin Namni waa takka naan kennina, achi dhaqaati si moosisaa, taaptaap godhaaf yoo waan Aarra hin rakkoon kennin. qabu dhiisii. Wallaahi rakkoon qabu. Hayyee. Habiibti. Maal hojjettaree Sumaalee? Jaarsa Maal qabdaa? hojjedha? Waanuma namni jedhu. Moo faanii? Khayr Dhiisi inshallah. dhiisi, waan hojjettu dhiisi yaanii. Afmiyyee kanatti si gurgurru. Awwalee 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 awwalee. Bannaati dhaqaa naa mootu taaptaap naan godhinaati dhaqaa achi. Wallaahi rakkoon qabu. Wallaahi rakkoon qabu. Ana barbaademi akkasuma mootu. Anu seetuma haasee taphatuudhaaf bakka rakkoon qabu. Tole hayyee. Jaarsa qabdaa? Laa, jaarsa hin qabu. Si gurgurruu afmiyyee kanatti. Lakki, amma gurguramuu hin barbaanne, dhiisi. Suuta gurgurama inshallah. Walirraa bareeddanii atiif afmiyyeen bara osoo wal fuutanii. Nama amma na arrabsa kanarraa walirraa bareedna. Yaa. Na arrabsee ture bar. Bar'inaa Rakkoo arrabaa dhageessi. miti. Sitti himee jiraan faam tureeti. Afaan xiqishaattan bareedaa jechuudha. Ayyee fa'ame, ayyee galatoome yaa bageette. Awwal Musammaa mee koo beektaa? seeni bannaa. Eh? Mee koo seeni awwali. Eenyu? Tala yaa'ii tana lafa. Sitti haaree jiraan dhufu warra walee hin saman. Awwaleen hin dhufa wallahi. Maatti Eegi amma akka itti Musammaa. Eegi akka itti dhufu ammin. Anaaf awwaleen my best brother. Wayyee. Abbaa ta'e, nagaadha miti? Akkam akkam mangistu? Jirtaa, oolte? Oole, akkam, nagaa? Jira saahiba kiyya, baga Assalaamu nagaa. alaikum. Inshallah. Guys, tap tap godhaa meeshaa. Salaam. Awwalee, salaamu alaikum. Wa alaikum Yesuus rabbil aalamiin. Eeywa, wa alaikum salaam jette, hagas irraa mokkorte, borullee mokkorta, iftaan illee itti deebitee mokkorta, san booda hin jetta. Inde amma immoo inumaa anatti deebite. Hin dhufta atillee, abshir. Keeyyuu nan gammachiifne, muzee koo, nagaa qabda miti ati? Akkam qooyi, achi keessa waa kafalamanii sila bara waan akkasii sanillee nu hubanne. Waa sii kafalameera, muzee koo. Lakki. Bakka. Lakki. Atu nuyiif deebiidha. Yoo sii waa kafalame, yoo sii namni waa kafalla jedhe jiraate, yoo namni waan biraa sii naasa'e jiraate, atuu maal ragaa baaftee haasa'uu dandeessa, rakkoo maalii qaba? Kana namni si haa gaafatu malee ati nun gaafatin jechuun biyaans ati dhuftee deebite qaqanii tokko ta'us sii galee musee guyyaa tokkoon kana keessatti siif kafallaa, waa sii kennina namni jedhe yoo jiraate, ragaa baaftee kunuu akkasanaan jedhanii, kana natti barreessanii, sagalee kana naa qabanii jettee haasa'uu dandeessa. Yoo siin immoo homaa namni jedhe hin jiraanne, atuu ragaa nuu taata ka. Akkami qullaa nama deebiftanii qooyi, akkamitti qullaa namni deebi'a isinit dhufee an barkanaa kana. Rakkoo guddaadha. Geegessa maalleen hin jirtuu mi'aanta? Nu jireenya targama malee nu biraa maallaqa miti, bamizee koo. Wallaahi sirrii miti. Sirrii miti. Nagaa ta'i, yeroo biraa wal argina, booda wal argina. Dhimma wayii irra hin jira. Ayi muzee. Awwalee maaliif akka kanarraa nama meesoo feete yaa Awwale. beektu? Awwale, yoo anaafati wal hin saaxilin, yoo ani sin saaxilin na laale. Awwale. Wallahi saaxile awwalee. Awwaleen Awwaleen ka Kafalaman saaxile. jedhanii. Yaa? Awwaleen ka saaxilanii Abbaasi saaxile bakka wallahi. Geemiin tokkoon gaya baase abbo. Bakka isinirraa deemu. Micattii. Baay'ee bakka. La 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 la, hin deemne. La la. Adeemtu Ate dhiisi. dhiise boo. Micattii jaaladhe an dhiise gaa, micattiin bannaate teenna. Ati maaf akkaan deemu feete kiyya? Maqaa qabaa bar. Ma maqaa maal dubatu maqaa sijjamar jalqabatu dhoosaa ittiin hin yaamne, afaan dhoosaa ittiin hin yaamne, ma afaan waan fadhe si yaamuu hin danda'an illeen. Laan dhoosaa jedhee si waamne, wallaahi billahi. Jalqabatu egaa afaan balatanaan hin jenne, afaan balatanaan hin jenne, jalqabaniis waan fadheen siin jedhe kafaladhu malee si biraan hin Afaan deemuun siin jedhe. shaattaa hin bareeddaa siin jedhan. Namni afaan bal'aana boo. Afaan kiyya kun osoo jiru akkamitti isin afaan waan bal'aa? namaan ittiin arrabsan uummanni keenya.